Kan injifate dallaa muka qottoo keenyumaan nu galaafate. Nama Aliyyi Garmoo jaamu bitate isatti fayyadamuun baay'ee nama miidhe. Haya duruu dabaa keenyaan nu fixe, innis isa godhatee gurmuu injifate. Muslimtoota 5000 achitti fixe, isaan kana keessaa waan garaana nyaate. Warra qoma qur'aanaa faada achitti fixe, haafizul qur'aan qomatti galfate. Haafizul qur'aan qomatti galfate, fixuu muslimtoota qofatti yoom dhaabbate. Gocha suukanneessaa baay'eedha raawwate, magaalaa Hararitti maskiida kan taate. Keessa ol seenee minaararra dhaabbate, gubbaa gadi fincaanee masgiidarra dhaabbate. Mootii biyyaa ta'ee gocha kanaa raawwate, masgiida san diigee beeti kiristaan ijaarrate. Gabra'eel Mataskaan kan jedhamu kana itti moggaafate. Muslimtoota aarsuuf kana hunda hojjete, irra haa jiraatu abaarsi rabbiiti, shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati, shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati. Godaannisa seenaa qabna, seenaa hamaa. Kufaatii muslimtootaa ilaa hanga ammaa harka isaatti kuftee mamlakaan islaamaa, gadda guddaan nu jira kan fayyin hanga ammaa. Ulamaa'onni gaafasiis turan gaddaatuma, gaddi isaanii keenyaa nutis gadduma. Akkasitti ibsannaa galmee teenyaatu hima. Akkasitti ibsannaa galmee teenyaatu hima. Mamlakaa islaamaa eenyutu dhabamsiise? Maqaa isii haqee kan biritti baase. Ilmaan muslimtoota garmalee ajjeese. Harkaa miila muree dunduma taasise. Dubartoota jedhee isaanis waa dhiise. Harma irraa qalee foon diimaa taasise. Gorraasaa aanolee seenaatu galmeesse. Harkaa harma muraa manguddoo nadeesse. Gocha calanqoollee seenaa dubbise. Azaaba gaafa sanii taarikni waa dhiise. Kan mootiin Minilik Hararitti buuse. Jazaa isaallee rabbiin waa dhiise. Dhiiga muslimtoota rabbiin waa balleesse. Rabbiin keenya guddaan isa dhabamsiise. Sanyii dhiiraa malee isa dabarse. Diinnuma hafe rabbiin isa kuffise. Alhamdulillaahi yaa kan miidhamaaf tumse. Alhamdulillaahi yaa kan miidhamaaf tumse. Jetti kunoo akkanaan ibse, diinnuma jira rabbiin isa balleesse. Eeysatti baata najaa xuyxe diin rabbiiti, shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati, shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati. Alhamdulillahi khaliqa mootii, yaa maalikal muluuk mooti moototi, shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati, shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati. Namoonni gariin isaan akka ja'aniitti Hiltarii gurraacha Hitlalee Afrikaati. Gara jabummaa fi marartee dhabuu isaati. Kanaa wal fakkeessee hojii isaaniiti. Hitler nama ja'amu kanaatu badaa namaati. Lammii biyya Jarmanii mootummaa zaalimaati. Hanga isaa kan nama fitee hin jiru ja'an addunyaa irratti. Bara lola addunyaa lammaffaan ture sanitti lubbuu 6,000,000 fixee gubee ibiddatti, boodarratti injifatamee loluma addunyaa sanirratti bara 1945ffaatti ofumaaf of ajjeesee ofuma isaati. Gatii ta'e argattee waan hojjetteeti, booddeen zaalimtoota akkanuma guyyuuti. Nu dirmadhu yaa Rabbi, nuti si jennee gaasitti. Kanaaf jedhaniin Hitlarii Afrikaati. Innuu irra hamaa jedhan akka ja'aniitti. Hitler ibiddaan gubee malee hin hojjenne qaamatti. Kun harkaa miila kan muree osoo lubbuun jiraniiti. Deebi'ee akka walin horreef kolaasee akkasitti. Dhagahii waan tahee siifin hima sitti. Shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati. Shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati. Akkuma muslimaa gamtaan fixaa ture, ammas godhe akka walii sin horre. Dhiira dhaluu ciree dubartoota harma mure. Jazaa isaa kanneef Rabbiin akkuma nu darare. Dhibee laamsha isaa Rabbiin itti afeere. Dhukkuba faaliyyee Rabbiin isa ciccire. Qaamni isaa babbaqaqee ajaawee tortore. Qaamni kulli madaawee namuu irraa tare. Sanyii dhiiraa osoo hin dhaliin addunyaa irraa tare. Kan silaa aangoo dhaaluuf illee waa hin agarre. Waggaa tokko guutuu afaan duudee ture. Afaanii qabamee Rabbiin isa danqare. Hongee fi saphinaan addunyaa irraa tare. Jazaa waan dalagee asitti ufatare. Azaabni qiyaamaas ganaadha maalaa jawure. Booddeen zaalimtootaa kunoo akkanuma ture. Meelaalaa yaa jaraa waan raajiitti mire. Meelaalaa yaa jaraa waan raajiitti mire. Kan nu miidhe milkaa'e waan garre nuti. Shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati. Shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati. Alhamdulillahi khaliqa mootii. Yaa maalikal muluuk mooti moototi. Shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati. Shaaramtee hin shuumamtu akka mootii ati. Seenaan rirmi nyaatu hayyootaan eegama. Badaa ta'u hamaa gaffuudhamee qaraama. Lakkii ka'aa teenyuu yaa ilma muslimaa. Seenaa teenya barree gonfanne eenyummaa. Dansaa gaarii goonee goona hamaa samaa. Yoo badaa itti dhiifnee seehan karaan kanumaa. Kan kute yaadachuun kan dhufu irraa barama.